Mi'eessituu dubartii yookiin gammachiistuu dhiiraa yookiin ammootu bareechistuu dubartii Hajar Biasfuureen jedhu ummanni Arabaa. Dhagaa tokkoon simbira lama. Kuni simbira lama osoo hin tahin qullubbii takkittiin rakkoolee furmaata dubartii hunda furuu dandeenya. Inshaallah fedhii rabbiitiin hundi keessanuu yoo hangaxumurra. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ashamaa harka fuuni hordoftoota fi kabajamtoota razaan ooroo warroon amantii biraa qabdanis jirra jirtu isiniin jedha. Subscribe, like, share godhaa seenuun dagatina. Warroonni maatii koo tahuun subscribe gootan like share godhaa. Warri maatii koo hin tahin ammoo subscribe godhaa isiniin jedha. Har'a waa'ee qullubbii irraa hanga takka dubbachuu barbaada. Obboleeyyan kiyya gaafii keessan hedduu na gaafataa jirtan keessaa dhiifama gaafii keessan isinii deebisuu dadhabuuf keessattuu warroonni lakkoofsa kiyya na gaafattan dhugaa rabbii osoo isin taate bakka kiyya bu'aa ilaala lakkoofsa haalaa mijeessee akka bakka takkatti maatiin kiyya na argatu yookiin maatiin razaan ooroo chaanaal irratti na hordofan na argatan haalaa mijeessee isiniif qopheessaa jira. Garuu isin obsaan na eeggachuu hin irraanfatina. Itti aansuun jechuudha warroonni hirdii karaa kamiin dhugna jettan asuma keessatti isinii himuu barbaada. Hanga deebii keessan isinii deebisu karaalee hedduun fayyadamuu dandeenya. Inni dhugaatii irra caalaan jechuudha garaa qullatti ganama hirribaa yookaan dhuguu akkasuma mootu galgala hirriba booda nyaata erga nyaannee sa'aa lama turree dhuguu dhugnee rafuu qabna isiniin jedha. Kan biraa kan itti aansee qullubbii haala kamiin fayyadamna kan jettanii fi haaluma hirdii kanaan fayyadamuu dandeettan jechuudha. Karichi qullubbii itti fayyadamtan qullubbiin faayidaa hedduu qabdi. Faayidaan isaa kana jennee xumuruu hin dandeenyu. Inni tokkoffaan jechuudha garaa keenya keessa wantoota garaa keenya keessatti argaman waan baay'ee jechuudha dhukkubbii garaagaraa nurraa balleessuu dandeetti. Qorattoonni tokko tokko karaa saayinsiitiin qullubbiin coggaarraallee fayyisuu dandeetti ni fayyisti jedhanii immootu qorannoon kun kan calaqqisiise yookiin kan ibse namoota coggaarraa qaban tokko tokko itti dabaluu fi yookiin itti kaasuu yeroo saniif waan gubduuf jecha namni coggaarraa waan itti dabalu si'anii jedhan. Namoonni keenya akkuma baratame jechuudha aannan yeroo dhugan coggaarraa yoo nama itti kahee jedhe yookiin coggaarraa nama kahee jedhe aannan dhugi jedhanii ajajas dabarsan yookiin ajajallee nuu laatan yeroo saniif jechuudha. Garuu aannan kun coggaarraa dhukkuba coggaarraa kan dabaluu fi akkasuma immootu iyyuu garmalee kan hammeessu qorattoonni saayinsii kan dubbatan. Innis sababni isaa maal jechuun keessanii dhoolu aannan yeroo saniif qopheessa malee baakteeriyaa yookiin raammoo coggaarraa keessatti jirtu tan akka jiraattu godhaa isiniin jechuu barbaade. Garuu namoonni tokko tokko wantoota amma qorsa jedhamee fayyadaman qorsa aadaa irraas tahee qorsa faarmaasii irraa mana yaalaa irraa kiliinika irraa bitannus tahee karaalee kamiinuyyuu kan fayyadamu coggaarraa na gubaa jedhani wanti kun yeroo sanitti fakkeenya isinii fudha qullubbii yoo nyaattanii garaa keessan isin gubee jedhe raammicha san guba yeroo saniif dhugaadha nu guba nu dadhabsiisa. Qullubbii namootu waan akkaan ol ka'aa waan hamaati. Qullubbii irraa waan kana beeytanii hordoftoota fi kabajamtoota razaan ooru qullubbii akka quncifnee kukkunneen afaan keenan nyaachuus taanee akkasuma nyaata keenyatti godhachuun dugugura guddaadha yookiin miidhaa addaa qabdi. Maali jechuun keemikaala guddaa uumamaan jechuudha waan uumamaan ol ka'aa akkuma dhukkuba biraa fayyisuu danda'u akkasuma baakteeriyaa qaama keenya keessa faangisiidhaan garaagaraa infeekshinii garaagaraa fayyisuu danda'u miidhaa nurraan gahuu danda'a. Qullubbii quncisnee kukkunnee yookiin ammoo erga mummurree jennee daqiiqaa 5-15 jiddu galeessa tahee san booda fayyadamuu dandeenya. Karaaleen ittiin fayyadamnu karaa hedduutu jira. Tokkoffaa irratti qullubbii kana daayimaanii walitti maynee asuuda walitti maynee waan hedduu fayyadamuu dandeenya. Karaa hormaata yookiin gadaamessaa qaama saalaa keenyaa infekshinii madaa qaama saalaa hooksisaa. Qaama saalaas tahee akkasuma qaama saalaa keenya kan bal'ate dhiphisuuf sammales jechuudha karaa hedduun. Hormaataaf karaa kamiin nu gargaara kan jettanii gaafiin keessan hedduun kan gaafatamaa jiru. Isaaf deebiin keessanii inni jalqaba akkuma isinii himee qullubbii tokkichaa fiddanii quncistanii ibidda irratti hodditanii boodesanii ammootuyyuu qullubbii kana cafacaftanii haala gaarii taheen jechuudha. Yoo barbaadan absuudaa itti maktan, yoo barbaadan zayitii zayituun itti maktan, dhadhaa qabaatan dhadhaa itti maktan. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya waan uumamaan jechuudha uumamaan rabbiin nu uumee jedhee hunda isaatu akkaataa isaa beeyne jennaan dawaa cimaa fi mana yaalaa tokkollee nun barbaachisu jechuudha. Kana tahu hunduratti garuu mana yaalaa dhaqanii dhibeen keenya maal akka tahe beekuun barbaachisaadha. Infekshiniin qaama saalaa hanga gadaamessaa keenya miidhee kaansarii lubbuu keenya baasuu waan deemuuf jecha isa kana gadi fageenyaan hundi keenya hubannee irraa haa fayyadamnu isiniin jedha. Itti aansuun jechuudha karaan ittiin fayyadamtan qullubbii kana yeroo hedduu jechuudha kukkuttanii daqiiqaa 5 fi ibidda irratti danfisuunis ni jira. Sammalis jechuudha bishaan keessatti galgala gootanii zafazaftanii bulchitanii ganama isa san dhuguu dandeettan jechuudha bishaan qullubbicha sanii. Kana malees jechuudha karaan qullubbii ittiin fayyadamtan
hormata qaama saala keenna fistahe infection istahe akasuma qaama saala keenna kan ballate dibbisu fistahe wakarale hiddun fayadamu dandeenna kana qofa miti ka qorsoonni baayezita wayta kolama tahe kanarra waye qullubbi qofa dubbataa jirra kanatti aansun jechuudha qullubbi bishaan distir ibiddarra keenne bishaan wajjin danfisne haala salpata hendittuudha erga danfisne geessine saafatti nayin ee daqiiqaa 15 hanga 20 jiddu galeessa kan tahe keessa taa'uu dandeenya jechuudha bishaanicha san kallattimaan qaama keenna san qofaa miti qullubbiin faayidoolee biraallee hedduu nuuf qabdi aananii fi daa'ima walit daballee yoo galgala dhugne ejenne torbaan tokkoof walitti dhaabne hirriba akka ajaa'iba akka rafnuu fi akkasuma furdinna garmalee dhiphinna garmalee nurraa hordhisuu fi akkasuma mootu saffisaan nurraa balleessuuf nu gargaarti kana qofaa miti qullubbiin faayidaan isii himamee wayiin dhuma garuu an kan himaa jiru waayee hormaata yookiin ammootu infekshinii qaama saalaa san males jechuudha qaama saalaa kenna nu shamarran hin jaalanna akkasuma warroonni dhiiraalee baay'ee jaalatan ittiin boonnaallee isaan boonnaallee waan taheef jecha waayee isaa irraa deddeebi'ee dubbachuuf dirqama natti tahe obboleeyyan kiyya karaalee kanaan fayyadamuu dandeettan kana males jechuudha qullubbii quuncistanii jirtu isii cafaccaftanii yookiin daayitanii haala salphaa taheen aadaa biyya keessan gaafa haati teessan daayitu baadiyaa keessatti shorbatti yeroo goonu cafaccafnu san soqidda wajjin cafaccaytanii daqiiqaa 20 hanga 30 erga tureen booda jechuudha wanni walitti gootan kunii halkan yeroo raftan namoonni gaa'ela hin qabne akkasuma abbaan manaa biraan jirree qaama saalaa yookiin gadaamessaa keessan karaa alaatiin itti gootanii haala salphaa taheen yoo raftanii ganama kaatanii dhiqattan dhugaa rabbii infekshinii gadaamessaa tahee kan afaanirraayis tahee kan qaama hoksisaa tahee san malees baakteeriyaadhaan garaagaraa akkasuma qaama keenya kan bal'ate dhiphisuuf baay'ee dhugaa rabbii nu gargaara. Qullubbii faayidaan isaa kana jedhamee hin dhumatu warroonni biyyoonni gugurdatan baay'een isaanii jechuudha karaalee kanaan garuu karaa keeknikaatiin yookiin ammoo karaa kiniinikaatiin kan fayyadamanidha. Kiniinikaa kana mana yaalaa irraa yookiin faarmaasii irraa kan oolfataniidha garuu inni sun deemee dhukkuba biraatiif keemikaala waan qabuuf jechuudha kan isaan saaxiluudha garuu numanuma keenna teennee qullubbii haadha abbaan keenna mana keennatti facaaftu waan hedduu fayyadamuu dandeenya waan hedduullee hojjechuu dandeenya waan hedduullee miidhagsuu dandeenya qullubbii nyaata qofa mi'eessitu dubartii mi'eessitu shamarranii jechuun hin danda'ama namoonni hedduu waan garaagaraa jechuu danda'an garuu an kana hin fudhus hin amanus waan fayyadamee ofii argeef karaalee hedduun fayyadamee qullubbii argee jira karaalee hedduun jechuudha qullubbiin ee dhugaadha idaama yookiin waxii akkasuma mootu ittoo hedduu waan mi'eessituudha garuu mi'eessituu shamarraniillee barbareellee ittinuu tumatan hin mi'eessitu waan hedduu jechuudha qullubbii faayidaa isis tahee mi'aa isii yoom himee xumuraa isiniin jedha obboleeyyan kiyya kana malees jechuudha qullubbiin karaalee hedduun fayyadamuu dandeenya ibidda irratti danfisnee haala shaayitiin mi'eessituu garaagaraa itti goonee guyyatti yeroo takka osoo danda'amee burcuqqoo takka dhugnee baay'ee faayidaa qabeessaa fi baay'ee kan faayidaa qabu hedduu nu gargaarudha irra caalaan filatamaan ammootu qaama saalaa keessan yookiin gadaamessaa keessan alaan jechuu afaanirraan dhiphisuufis tahee akkasuma ammootuyyuu faangasii garaagaraa infekshinii garaagaraa hir'isuu yoo barbaadan kallattimaan danfistanii saafan naayitanii keessa taa'uu san malees jechuudha akka isinii himetti soqiddaa walitti cafaccaftanii halkan daqiiqa garuu ammoo waan kana ammuma tumnee amma fayyadamuun rakkoo guddaa nurraa geessa isinitti hima ammuma kukkunnee amma nyaachuun rakkoo guddaa nurraa geessa dirqama qullubbii kana erga kukkunnee quuncifnee dhiqnee geessinee daqiiqa 15 hanga 10 jiddu galeessa tahetti taa'uu danda'a walakkaa isaallee tursiisuu dandeettanii kana yoo hin taane rakkina garaagaraa nurraan gahuu dhibee biras nu fiduu danda'a wanni hunduu akkuma faayidaa qabu miidhas qabaa kanas beekuun nurratti barbaachisaadha isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota razaan ooroo hundi keessan galatooma asumaan hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jedha fayyaan fayyaadha fayyaan faayaa jette oromoon sabiskiraayib laayik sheer gochuun hanga xumuraatti viidiyoo kan koo warri ilaaltan galatooma isin jaalladha oromoo kiyya guutuu viidiyoo biraa qabadhe hanga isinii dhufuuf naa horaa turaa bulaa isiniin jedha gaafii keessan dabaree dhaan kan deebisu ta'a obsaan na eeggadha anis kophaa koo dalaga.